Bultoonni raayyaatti simpaaritti torba godillitti galaanaan boorra waraan bilisummaa Oromoon makaman jaala caalu rooba akka ta'anutti isiniif dhiyeessa. Morni bilisa kennaa faayidaa siyaasaa fi dinagdee dhuunfaa qaamolee aangoo of harkaa qabaniif qooduun ilmaan harka qalleeyyii dirqamaan guuree dirree lolaatti erguun beenya lubbuu tokko malee daggun giginsa sanyii raawwata. Haa ta'u malee sabboontonni ilmaan Oromoo gidirfama saba isaanii fi miidhaa moora bilisa kennaa keessatti isaan irra gahu arguun sirna namaaf naasuu hin qabne bilisa kennaaf tajaajiluu dhiisanii guutuu Oromiyaa keessaa gara waraana bilisummaa Oromootti dabalamuu jabeessaniiru. Dheengadda jechuun adoolessa 1924 miseensonni raayyaa ittisa impaayiratti sabaan Oromoo ta'an kan baay'inni isaanii torba ta'e lixa Shaggar aanaa Amboo mooraa gandagalaan waddeessaa keessaa meeshaa fi hidhannoo guutuun miliquun gooticha waraana bilisummaa Oromootti dabalamaniiru. Gama meeshaatiinis bireenii tokko shineeppira tokko akaama dachaatu shan boombii harkaa rasaasa bireenii rasaasa kilaashii fi gumbii hedduu baasuun dantaa qabsoo bilisummaa Oromoof oolchaniiru. Dhumarrattis simannaa waboon taasisee fitti gammaduun dhaamsa Oromummaa ilmaan Oromoo achi keessatti hafaniif murni bilisa kennaa sanyiin nama qoodee saboota wal nyaachisaa jiruuf lubbuu keessan dhabuu dhiisaati. Yeroon mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti dabalamaa jechuun dhaammataniiru. Godin walloo aana daawwacha faafartuun fursee keessa sarbamiinsi mirga namoomaa raawwat jabaatit fuuf jaal bilisa sabaa dabalata qabu. Rakkoon impaayera Itoophiyaa keessatti uummanni Oromoo keessa jiru guyyaa irraa gara guyyaatti hireen isaanii ajjeechaa hidhaa saamichaa fi buqqaatii yoo ta'u ilmaan ishee yeroo ammaa dachee abbaa isaanii irratti wabii jireenyaa dhabuun nagaan ba'anii galuun yaaddoo guddaa ta'ee jira. Akkuma kanaanis kaaba Oromiyaa godina walloo aanaa daawwaa caffaa ganda madiinee keessatti kibxataa adoolessa 16/2024 milishoonni sirnichaa qe'ee jiraatotaatti marsuun maqaa maatii qabsaa'otaa fi deeggartoota wobootu jedhuun dhukaasa gandicha keessatti ganama sa'a lama irraa eegaluun galgala hanga sa'a 10 qe'ee hawaasaa keessatti dhukaasaa oolaniin qabeenyaa jiraatotaa hedduu mancaasuunii fi dargaggoo Aliyyi Ahmeeccallaa jedhamu miila isaa irra rukutaniiru. Iddoo inni madaa'ee ciisutti siree bicha ulfaataa irratti raawwachuun yaala osoo hin argatin mana hidhaatti galchanii dararaa agarsiisaa jiraachuu dabaluun ibsaniiru. Guyyama dargaggoo kana madeessuun qabeenyaa namoota Usumaan caasan kana ganduma madiinee keessa namoota maqaan isaanii Aliyyi Ahmadannee, Usumaan Zubeer, Indiroo Abduu fi Nuurosin Aliyyi jedhaman qabuun reebichi cimaa ta'e erga irraan ga'aniin booda saanduqaa isaanii dirqiin bansiisuun maallaqa isaanii fi bilbiloota harkaa sirraa fudhachuun isaaniin ammoo magaalaa kamiseetti hidhaniiru jechuun jiraatan ganda madiinee tokko ONM himeera. Oduu hidhaan walqabatu biraan adoolessa 20/2024 aanaa harxummaa fursee ganda Awwaaraa fi Goowaa keessa milishoonnii fi waraanni faashistii BP waliin ta'uun namoota nagaa hojii qonnaan ofiif maatii isaanii jiraachisan deeggartoota wobootittiin jechuun Abduu Aliyyee Imaamaa ganda Awwaaraa, Mahammad Adoo ganda Goowaa fi Mahammad Zeenee ganda Goowaa irra reebicha hamaa irratti gaggeessuun mana hidhaatti darbataniiru. Dabalataanis godinichuma aanaa Dawwee Harawaa keessatti wiixata adoolessa 15 guyyaa gabaa magaalaa Harawaa milishoonni sirnicha namoota wantoota adda addaa gurguran bira deemuun faayaalee alaabaa Oromoo agarrattiin jechuun mi'a namoota caccabsaa namoota hedduu suuleentumaa turuu jiraattotni magaalichaa dabaluun addeessaniiru. Lixi Wallaggaa Nayyubdo keessa waraanni sirnichaa kan durii caala saamichaan meessan. Akka ta'anutti isiniif dhiyeessina. Murni maafiyaa piipii aangoo impaayiritii kan of harkaa qabu jechuun yoo fedha ajjeese yoo fedhidu kan barbaachisaa muuf manneen uummataas gubaa kan jiru bilchaatinaan jireenya lammiilee dhibitti qabsiisaa jira. Haaluma kanaan ture 1824 kamis darbu waraanni mata naaftanyoota biyya mata uummata Oromoo saamaniif qa'a ilmaan Oromoo balleessaniif ajajama. Lixi Wallaggaa Aanaa Yuubdo Gandqoblaa warra Buloo iddoo adda ciisa boorrii jedhamu keessan namoota maqaan isaanii taarikuu dhalataa irra qarshii 1995 daawwitti. Fikiruu jala 68 bilbila harkaa ismaartfoonii tokko Eliyaas Taarraqaa jala 5 bilbila harkaa ismaartfoonii tokko fudhatanii jiru. Namoota 3 bilbilaaf maallaqa jala saaman kan badi isaanii milikfachuuf jechi isaan yakkanii qabanii danachi keessallee itti raarsaa jiru. Guyya saamichi kun irra raawwatam kan gabaa dhaabatanii galaa osoo jiranii hara gubbaa kan saaman waraanni bilchiginnaa kun jarri kun balleessa qabaatanii fosuntaa waraanni faashistii BP amal shiftummaa isaanii ifaanifan mul'ifachuun isaan malees namoota biroo saamaa gooluuf reebaa turan. Maddeen irratti biyyoolessa Oromiyaatti himan. Magaa sulultaa loltoonni faashistii PP dargaggoo shambak tokko rasaasitti roobsuun ajjeesan jaalni moona fayyisaa dabalat qabu. Waraanni sirna nama nyaata impaayera Itoophiyaa maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdu jedhuun namoota yakkee golee Oromiyaa hunda irra dargaggoota fi hawaasa fayyaaleeyyii qabeedhuun achi buutee dhabamsiisaa fi ajjeesanii gatuun bineensa nyaachisoo itti fufanii jiru. Haaluma kanaan gaafa adoolessa 1924 waraanni sirnicha magaalaa sulultaa keessa mana jireenyaa isaaniitti gadi waamuun badii tokko malee sababa oromummaa isaanii qofaaf dargaggoota shan kanneen maqaan isaanii Taarikuu Darajjee, Kaayyoo Daadhii,
Salamon Taye, Ailu Tola Safi Dargaggo Maqaan Isaa Amma Faddeen Baane Tokko Ukkaamsuudhaan Bakka Addaa Laga Diimaa Jedhamee Waamamutti Geessuun Badii Tokko Malee Akka Ilmoo Bineensatti Haala Sukkanneessaa Ta'een Rasaasa Itti Roobsuun Ajjeesanii Gatuun Maddeen Keenyatti Dhiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaatti Himaniiru. Akka Gabaasni Dhaabbata Nyaataaf Qonnaa Akkasumas Sagantaa Nyaata Addunyaa Waloonis Baasanitti Itoophiyaan Biyyoota Afrikaa Beelaan Ubamuuf Jiran Keessan Ramadamte. Jaala Qaafan Fayyeeraa Guutuu Gabaasicha Akka Taanutti Isiniif Dhiyeessa. Miliyoona 13 dhiyaatan ji'oota adoolessaa fi fulbaana gidduutti gargaarsa midhaan nyaataa hatattamaa akka barbaadan gabaasichi ifoomsee ture. Akkasumas namoonni miliyoona 4 ta'an buqqaanii naannolee Oromiyaa, Somaalii, Tigraayi keessatti kan argaman ta'uu isaa addeesse. Guraan dhalaa hanga caamsaatti dhiyeessii midhaan nyaataa dabalataa kan oomishamu ta'us naannoleen waqtii kanatti midhaan hin oomishne beelaaf kan saaxilaman ta'a. Naannolee kanaaf gargaarsi midhaan nyaataa dabalataa barbaachisaa jedhameera. Akka raagni qilleensaa agarsiisutti caamsaa hanga fulbaanaatti bokkaa cimaa roobuu akka malu ibsuun dhuma bara 2024 keessa oomishni uummata irraa hanqachuun beelli hamaan dhufu akka danda'u sodaa qabu himeera. Akka haga baasichaatti qaala'insi midhaan nyaataa rakkoo kana kan hammeessu yoo ta'u qaala'insi midhaan nyaataa kunis dhibbantaa 22.7 fi qaala'insi waliigalaa dhibbantaa 19.9 ga'eera jedhameera. Dhaabbanni mallattoo tolee beelaa qoratuu fiyuusneet gabaasa baaseen naannoleen Tigraayii fi kaaba baha Amaaraa caamsaa hanga fulbaanaatti beelaan kan saaxilaman ta'uu ibsee ture. Lammiileen miliyoona 4 ta'an akka beelaan addeessee ture. Kun ta'ee Itoophiyaan akka waan guddina saffisaa agarsiisaa jirtuutti inuma impaayirattiin badhaadhaa akka jirtuutti miidiyaalee of harkaa qabduun ibsaa yeroo jirtuutti dubbiin faallaa as ba'aa jiraachuu gabaasaaleen ni addeessu. Aliin Israa'el Gaazaa irraa raawwateen gaazexeessaan dabalataan tokko ajjeefame. Jaalboore Addunyaa bal'inni isaa akka taanutti isiniif dhiyeessa. Gaazexeessaan Falistiin biraa Aleellaa Israa'el sanbata kaleessaa naannoo Gaazaa irratti raawwateen kan ajjeefame yoo ta'u, onkoloolessa 7/2023 irraa eegalee lakkoofsi gaazexeessitoota du'anii 661 ga'eera. Maddeen yaalaa Anaadooluutti akka himanitti waraanni Israa'el ee Mohaammed Jaasaar kaaba Gaazaa keessatti argamu irratti xiyyeeffate. Aleellaan kun Jaasaar haadha warraa isaa fi ijoollee isaa lamaan kan ajjeesse yoo ta'u onkoloolessa 7 eegalee lakkoofsi gaazexeessitoota Faalastiin Gaazaatti ajjeefamanii gara 661 ol guddiseera jechuun maddeen dabalaniiru. Murtee mana maree nageenyaa mootummoota gamtoomanii dhukaasa tattamaan akka dhaabbatu gaafatu kan cabsite Israa'el erga onkoloolessa 7 Aleellaa Amaas raawwateen booda Aleellaa gara jabinaa Gaazaa irratti raawwatte itti fufee jiruun balaaleffannaa idil addunyaa ishee mudateera. Ergasii lammiileen Faalastaayin 38,800 ol kan ajjeefaman yoo ta'u irra caalaan isaanii dubartootaa fi daa'imman yoo ta'u 89,400 ol ammoo madaa'u isaanii aangaa'onni fayyaa naannoo sanaa himan. Aleellaa Israa'el raawwachuu erga jalqabdee ji'oota 9 keessatti lafti bal'aan Gaazaa uggura nyaataa, bishaan qulqulluu fi qoricha hanqataa ta'e gidduutti diigamee jira. Israa'el dugugaa sanyiitiin kan himate manni murtii haqaa idil addunyaa murtiin isaa yeroo dhiyootti hojii waraanaa ishee kibba magaalaa Raabaa keessatti hojjettu hatattamaan akka dhaabdu ajajee turuu dhaabbatni oduu Turkii Anaadooluun gabaaseera.